السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن خبجم توتا في دعوة توتا خينيام. أدو أرى كان سنيف دهيسو أبوليس خينيا تاتو قاوتين إستين إسن دبرسام. إيغان خبجم توتا في دعوة توتا خينيا أدو كينيا أراتين أربي هدومنا في غوتم ما في أرجم مادان جاللان أكسمس hammachuu fi jaallachuun gorfachuun kan beekaman arbi kun maqaan isaanii kan ittiin beekaman yoo ta'u yeroo dheeraadhaaf biitii isaanii sirna gadaa kan bulchaa turan yoo ta'u akka seenaan dubbatutti yeroo sana keessatti bilisummaa fi walqixxummaan akkasumas walqixxummaadhaa fi dimokiraasiidhaan akka bulchaa turan seenaan ni addeessam. haa ta'u malee yeroo dheeraadhaaf biitii isaanii diinaan butamtee harka diinaa fi harka waraabessaa afaan waraabessaa seentee haala hamaa keessa kan turte yoo ta'u yeroo dheeraa jaarraa dhibbaa fi waa lakkoofsiseen booda erga qabsoon baay'een godhamuudhaaf yaalame booda haa ta'u malee qabsoon isaanii galma ga'uu baattus kaayyoon isaanii akka galma geessuuf gabrummaa hiddaan buqqifna yoo diddee ilmoo itti guddifna jechuudhaan kan dhaadachaa turan yoo ta'u akkuma isaan jedhan arbi maqaan isaa jaatu qaamaa jedhamu humna oowwituu onneen isaanii barbadaa takhaatu hin teenye takhaatu taa'uu hin beeyne qaatu qaaqaa jechuudhaan hundeessanii biyyattii qawwee fi rasaasa tokko malee qub tokko dhaabuun micciiranii diina harkaa baasuun seenaa ajaa'ibaadha tan hin dagatamne addunyaa gubbatti leellisanii mul'isanii turan. Akkuma biyyattii bilisa baasaniin waltahinsaan aangoo biyyattii arba'aa tuqaa'aa jedhamuuf dabarsanii kennan. Yeroo kana keessatti sababa arbi biyyattii bulcheef gammachuu arbi biyyattii bulcheef jecha arbi martinuu machii fi gammachuu hamaa keessa turan. haa ta'u malee jidduu kanatti oduu gaddaa tokkotu mudate. oduu kana kanutti himu obboleessa keenya taatu qaawwatiin. eegaan kabajamtootaa fi daawwattoota keenya oduun gaddaa kunis akkuma beekamu diinni walii galtee arba kanaatti bineensonni baay'een hinaaffaa fi jibbansa qabaachaa turan. garuu iccitiin bakka kana jirtu beekamuu baattus yeroo xiqqoo booda arbi ifumaa walitti gaarrenfachuu jalqabe. waldhabdeen arba lamaanii jidduu isaaniitti hammaachaa dhufuun xiiqii walitti qabachaa kan turan yoo ta'u waldhabdee isaanii kanatti diinni hedduu gammaduu bineensonni akka booyyee fi karkarroodhaan waldhabdee tanatti fayyadamuudhaan arba keessa isa arbi akka malee jaalatu isa arbi lubbuu isaa daran jaalatu isa arba keessatti lola kanaa fi qabsoo kana keessatti aarsaa guddaa bahachaa turan akka malee jaalatan baay'ee wareeganii turan. arbi lama yeroo walitti bu'ee kan miidhamu marga akkuma jedhamu marga magariisa babbareedaa fi arba goota meeqatu dhume. waldhabdeen isaanii kun isaan bira kutee jireenyi hammaatee dubbiin hokkee seente. garuu jidduu kanatti oduun gammachiisaan dhaga'amus oduun gurra namaatiif aara galfii qabdu kan sammuu namaa boqochiiftu tokko dhaga'amus garuu oduun kun galma gahuu dhabee fashale. oduun kun galma gahuu dhabee fashaluun isaa namoota baay'ee gaddisiise. oduun kunis araara arboota kanaatiin ta'ullee garuu fuula duratti araarri kun itti fufa jedhamee eeggama. rabbiin arba kana waliif haa galchuu, arba kana wal jaallachuu wal hammachuu duraanii rabbi haa deebisuuf jenna. sababni isaatis arbi kuni waliif galuun harkarroo fi booyyee fi bineensota garaagaraa kan adda adda biyya biraa keessa jiraatanii fi biyyoota ollaa kan biraatiif faayidaa guddaa qaba jedhamee eeggama.
oduun ammaaf qabnus tanuma waan nu dhaggeeffattaniif galatooma assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhum hanga oduu biraatiin walitti deebinutti nagayaan nu tura fi amaanillah